Yaa ilaaha alaalamii, yaa mootii irra keessaa, muraada kiyya beeytaa, kadhaa koonaa dhageessa. Amman jiraadhuun beeku biyyattii duniyaa keessa, yaa Allahan sin jaalladha, situ beeka. Ruuhiin tiyya har'a nyaataa jechuun Bangaaliin dhalaan Oromoo na dhaggeeffadhu. Dhalaan Oromoo Dubaay firiij maraaraa keessatti dhalaa 5000 oltu hojii sharmuxunnaa irra hirmaatee Suudaanii fi Bangaalii olii gad oofaa jira. Takka takkaan kana guutuu qeetti yoo galte ilmuma Oromootitti heerumti. Qabtooj horiidhan hin beeytan malee 5000 yoo xiqqaate dhalaa 5000 oltu firiij maraaraa Dubaay keessatti hojii sharmuxinnaa dalaga. Lammii fi addunyaa Arabaa fi ajamni itti naftu hundatu itti wal jijjiira. Okay? Boru galtee simatti heerumti ilma Oromootitti. Nyaataa jechuun libdaa. Nama sattaruun, nama kabajuun, dubartii ofii qabuun nama arrabsitaanaan gadal gibu wishooj. Nama kabajaan beeyneef kabajaan hin ta'u. An dammoo laal, Wallagga irrallee, ganda barbaadde irrallee, kutaa Oromootii fi paartii Oromoo caalillee ka an jaaladhu daa'ima kiyya. ልጄ ነው የሚወደው። በልጄ የመጣብኝ ሰው በአይኔ የመጣ ነው። እናታችሁን ልብዳ። Oromoo guutuu osoo ta'e abbaa fedhe sodaadhu. Ilmaan saree abbaa feete nama takkan sodaadhu. Daa'ima kiyyaan dhufnaan wallaahi ruuhiin tiyya fiidaa haa taatu. Wallaahi fiidaa. Ruuhiin tiyya har'a kino har'a du'a daa'ima kiyyaaf. Oromoo abbaan feete daa'ima kiyyaan na dhufnaan, gandi feete daa'ima kiyyaan na dhufnaan እናታችሁን ትበዳዳላችሁ። Ufsaltan saroota haadharam. Nasika tasgabbaa'isi jechuutti dubbiin naman tasgabbeessu, dubbiin ilmootii fi haadha manaa naman tasgabbeessu. Abarsoo asumatti waa himadhaan. Abarsoo yoo arraba barbaadde isa. Bannaa tachuu akkan dhufeen ture, abarsoo jira. Dhufee kee hirrifadhee deeme, maaliif haadha maaloo haadha maal maal bakka biraa biraa dhaqamee haadha manatti arrafame, maali haati Nasrii deesse? Oromoo dhugumatti guyyaa tokko Nasriinii rakkataa feelan baafne tokko daara. Jecha namni tokkollee waliin fixinaa. Bakka ila an Dubaay jira, mana kiyyan beekanii, namni nu tuqee jira yoo jedhu koottaa na ajjeesaa. Na ajjeesuu dandeettan bakka an jirutti. እናታችሁን ልብዳ Bangaaliin. Jirra jirtu, fayyaa keessanii? Miskiina kiyya Nasrii, haalolee immoo maal isin godhee laata? Har'a immoo isarra jirtu, silaa waan tokko dhabdan tokko hin dhabdanii. Tokkorraa yoo gadi buutan tokkotti darbitu akka dhukkuba golfaa. Ani kan jedhu, Nasrii haalolee nama kabaja qabu. Nama Oromoo irraatii kabaja qabudha. Ulfina qabudha illee malee salphisuun har'a isiniif hin malu. Gadi galagalchuun isiniif hin malu. Darbitanii haadha manaasaa, ilma isaa bira maalti isin geessa? Nama kanatu beektanii Oromoon rakkate yoo jedhanii sa'aatii 24 kana sirraa iyyaa oolu Mubaarik Musammaa fi Nasriyaanoleeti. Gowwaan jedhanii kan dandeessuudhaani jennaan galeeniitiidhaan jedhan, adurreen aannan dhugdee sareetti afaan xaragatti jedhan. Kan dhuge adurreedha immoo sareetti afaan xaragatti maqaa balleessuuf. Kan isin arrabsetu lafa jiru, nama nagaa maaliif manatti isa geessu? Maaliif bultii isaa keessa galtu? Nasriyaanolee nuun kan beennu yoo biyyatti beelli argame, hongeen argame, mandararra deemee nama walitti qabee maallaqa sassaabee biyya galchee beeluu baasa, dheebuu baasa nama malee nama guyyaa tokko dabaa namaa dubbatus miti mucaan. Nama iddoon taanellee dhaabbatu miti. Isa iddoon taane dhaabbatu iyyuu sirreessa, goota jaalalaa, goota beekumsaati, waan hundaan isin caala. Ituma isin mortanii mucaan oli malee gadi hin jiru. Darbee yoomuma gooxiif garee ganda faarsuu dhiistu, ani waanuma kanatu na jibbisiise, yoomuma kana keessaa baatu? Adaraa keessan, keessumatti shamarran arraba badaa nama jala deemtan, yeroo namni live jirullee, yoo namni viidiyoo dalagellee, dhaltuu taatee arraba badaa dubbattu, ati maal hojjetaa oolta? Siif maaltu jedhamaa oola? Quba of qabda waan namni siin jedhu? Namni keenya, namni foonii arraba isaa madaadhallee, darbaadhallee, gobaatirra jirallee waan namaan jedhu hin beekan. Siin maal akka jedhaa oolan beekta? Hin beektu. Siin iyyuu nama meeqatamii meeqas si madeessaa oola. Darbitee immoo nama madeessita. Rabbi si haa sirreessu. Bultii namaa keessan galina. Darbee Nasriyaanolee suuraa isaa gadi isin galagalchina. Olii isin galagalchina. Waan irraa hir'istan hin qabdanii, waan itti dabaltan hin qabdan. Nama mataa isaa danda'u, nama bultii isaa geggeeffataa jirudha. Asumarraani takka turtanii immoo Samiiraamtuumaa kana jetteettanii gadi na galagalchitu, ani immoo oluma galagaleen deemaa oole. Ani siluma gandummaas hin beeku, gooxii faarsuus hin beeku, Oromiyaatti dhaladhe, Oromiyaa keessatti hin guddadhe. Dhageessanii anuulaa torbee kana keessa moo ji'a kana keessa. Waan jiru seete Ashaa, mee mul'adhu viidiyoodhaan. Yaarii guest taqabbaluu hin dandeettu, maaliif live seennaan jette? Eeka, guestiin taqabbalu kun asii nama liveiidha, namni martuu live irra jira. Nama meeqaan jirra እና sila ምን ችግር አለው guest ቢቀበል? Nama sadi moo nama afur? Guest laa jechaadha. አንድ ሰው እኮ ተደብቋል። Nama ta'e sheexana ta'e keessa. Namni tokko mul'atallee hin jirullee haasa'ellee hin jirullee. Eenyuun namni sun? Jokkaa oofu. Waa jedhi. Kuni nama sodaachisaa. Samira, kiyaar maaf ashitti abbilee hin fuudhinii? Indee ashittiin bar gaafa anaaf isii wal fuunullee eenyu akka nikaa isii hidhullee maraxattee ofii isiitti adabamtee teettee jirti. Ashaa jaartii lammaffaa hin eeyyamtaa mi'ati? No, tokkoffaa yoo lammata dhiisii ana malee kan biraa akka fuutu sin eeyyamu. Inde maaliif? Shari'aan afur fuudhaa jedhaa bar. Jaarsi አይቻልም። kiyya nama rabbiin Hin danda'amu. sodaatu salaatinaan hin jenne gaafa kanati. ምን ማለት ነው? የለም አልዘተኝ አልሰማሁህም። Sagaleen kee badee deebi'e. Kiyya moo? Ee. Ofuma keeti ati jechaadha. Jaarsi kiyya ka rabbiin sodaatu ta'uu qabaa jetteemi. Wanni rabbi halaala godhe immoo jaartii afur illee fuudhaa rabbuma jedhe. So Laa habiibi, jaartii afurii miti, takka malee hin eeyyamamu amma. Maaliif? No. Saddaaf maal jetta waan kanaati? Warri duba saadamii. Nama rabbiin sodaatu jennaan hirrifadhee yoo zamana kan namni rabbiin sodaatu hin jira. Hirrifadhee amma kiyaariin fuula isaa jilaal hin beektu waa argatee dhiisa. Ashitti leencaas darbi yookaan live seeni deemi ashitti. Achitti live seeni. Akkasitti bareedaa taphne. Nama na arrabsu kanneen block godhee block godhee block godhee fixee fixee fixee. Fatiyaa maa baastee? Yaarii Fatiyaa maa baaste? Hin argineen fatiyaan tamin alaaqaatu. Fatiyaa Kaayiroo jirtu san. Ofumaa baate isin. Oromoo tap tap godhaa isin haa qajeeltu. Oromoo tap tap godhaa isin haa qajeeltu. Viidiyoo gadi mul'attu asu. No, ስራ ላይ ነኝ። የምን ስራ? ኦንላይን ላይ የሆነ ነገር እየሞላው ነው። ምን እየሞላሽ ነው? አይ ስራ dalagaa. Ara saadamii mul'adhu. Tokko ishii Namni tokko maal jette beektaa? Intalli takka maal jette beektaa Saddaam? ኪያሮ ትላንት ነገ ሀድር ሀድር እሺ። ምናልባት ሊሆን ይችላል። ትላንት የት ነበርኩ እኔ? አባ ግዲ ጋ። አዎ፣ አይተሽኝ ይሆናል እዛ ሰፈር። Maal jedhe jedheeti barnaan na jalaa bade Saddaam waa gaafii jabaa wayii sirraa qaba ture. Akka gaulaan kana booksiin osoo nama dhee nama cabsa. Intalli takka waan jettee ምናምን jettee dhaabbatte. Na laaltee na laala namni itti asiin tan. Habiibti ta'aali. Ana maafi wallahi. Intalli takka Ana maafi midhu. Intalli waa dubbattee comment wayii dubbistee na fakkaate waa jettee kaatee dhiifte. Ee, intalli takka maal jetti beektaasi? Comment wayii dubbisaa ture. Jidduun waa argee asii achi godhe beektaa? Queenin asuu queenin jechaadha qullaa deemtii siif hin taatu. ወንድ ናት ቁላ ታሻፍዳለች። ወንድ ናት qullaa deemuu mi'a barbaadde daabboo isii badhe keettaa deemu yibla ለእናንተ ከቢጃማ ganama godhatee galgala wayita bijaama jalaan hidhaasan ganama yoo itti dhuufan galgala wayitaati bidilibsi jala seentu achitti hafuurri bayu እንዴ qilleensa seensifataa deemu. Bijaama biyya bijaama diddiimtuu biyyaa takka beekta jala hidhaa tana. Guyyaa tusuu yoo itti goote galgala wayita jaarsa jala seentu achi baya jechuu qilleensi. Kanaaf mucattiin fataa jettu. Baya ta'e jala stop ka jettu. Hiluxa birta keessa. Bees. Bee suuraa Hacaaluu irra kaa'attee sitti waa jette. Ida. Wallaahi nam takka mana kiyya jala comment hin taane barreessite ani ilawu. Isin nagaa waa isin nan jiraachiftan na oolchitan nan bulchitan qofa funyaanii isin cuqqaala. Kiliflifulla. Utaa akkasi. Liflifulla. Qoshe qomboree ari nama qoshe qomboree of jalatti hin dhiisin. Osoo namni muluu mana ofiitii block godhe jechuun bakka seenuu hin qabu sii galee. Eeka Kanaaf akaayuudha. Miskiina mar haadha dhabu. Naanniyyee kunni na galchee. Innaa queen ani sii jaaladheera kiyaan. Bakka wal achaawwataa yoo waan biraallee hin ta'e yoo wal fuudhullee dadhabdan wal achaawwataa rahmata Rabbii olii godha. Kana six ይሰጣል sadaqaa ነው። Barakaadha. La ilaha illallah. Six ይሰጣል sadaqaa ነው yaa Safuu Rabbi. cabsin. Maa safuu jechuun ma jechuun safuun kamaali? Safuu Hudduu jechuun guddaa si fuulduraa san sitti ajaju hin jedhu. Ee, ragfaal dhiisi kun ka jallate kuni kanaa miti ani hin jira kun isin garsiisa. Dhage, safuu jechuun nama waa hatu, nama arrabsu, nama arrabsu, nama maatii nama arrabsu safuu jechuun. Kuni waan akkasitti hamaallee natti hin fakkaatu kamaa jechuun. Mucattiillee nama nagaa. Allahu akbar. Meeshee ka bishaan qorraa sin kenne fide. Eeshi giroosarii ajaji wanta ajaji. Hey. Ma WhatsApp dhaan ajaja WhatsApp dhaan itti bar. No, Pepsi illee na barbaachisa wannaa. Pepsi kam seeta sila Pepsi kiyya sanii bar. Imsiraayii. Pepsi oomishti wara. Kota jalaa ba'ati. Ay jalaa ba'ati. Ay jalaa ba'ati. Hin ariin hidhiis baay'ee nama na arrabsu baraan hin jaaladha. Amma. Wallaahi billaahi hin dhiisu. Hin dhiisu. Mana kiyyatti arraba takkam. Yinaaffuqwaan. Yinaaffuqwaan manni Arrabsadee kiyya. sodaadha. Manni kiyya mana wannaatii miti. Maatillee na hollochaa gisee sitti ka'u. Amma xiqqishuun takka dhufaarti qoy habiibti wallaahi. Dhoyin isii mul'atti. Ichi lafee naat gin. Lafee. Habiibti. Waan biraa yoo dhabde gadi baatee qilleensa fudhataa oltee galta biyya kanatti bara. Qoy Saddam, biyya amma ati jirtu tanatti akka Keeniyaa san deemtanii karaa. Yaa, mirga deema. Ee, badee annatti sooraa barachitti gaabbiinaa uggeen taa'u duuba ta'a. Keeniyaa deemtee beektaa kiyaa? An asii Neezerlaandiin dhiyoo tana asii Awurooppaa biraa bakka deddeemee jechuu obboleessa kee akka Itoophiyaa sini oftaa harki mirga sii galee namni asii hagana gagaalaan haga inni gahu amma kana. Haguma inni gahu laal. Banni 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 anta hagam gahe. Wallaahi haga inni gahu immoo. Kana wajji osoo wal lole, brother. Maali, 2000n akkana ol si fuudhee gaaf tokko tokko security wayii maal na godhe beekta warabbal gaaf. Keeniyaatti akka dhaqeen. Xiqqaadhaan IDn qabu achi fi jarjaraa dhufee mana wayii deemne jennee achi silima bakka wanti hoteela kilaba cifara jira jechuudha guddaan. Achi anamma maal godhe beekta shisha jira maali jira asii shawwadee dhufe dirgimee itti jedha hin dhufa jedhee ni ka'ee biraa tare. So adaa namichaan nan daganne na soqee na eegee na eegee na eegee na eegee na dhabe. Achi galgala wayitaan akkana zorri jedhee mana fincaanii seenee dhufe jedhu anuma duuba dhaabatee dilbii agara ga'a. Akkamii ol na fuudhe beekta? Quca mataa na qabee akkanuma ol na fuudhe ufumaa fuute. Miilli kee akkana wirwiri jedha. Silaa gaafa san viidiyoo noo raabatte Oromoon qaallicha qilleensarra deemu san naan jettu. Wallaahi. Brother, kun kana hojjam osoo natti dhufeen isuma dursee ofuma kiyya of ajjeesa malee. Maaltu si akka rakkare? Maaltu naan kalakkale. Beekattan akka. Kiyaar jaartii hin qabdaa hin qabu fuudhuun kiyya nafu. Kiyaari maal godhaaf nama namaatti dhufe isaati maal godhaaf mina haragallatal kiyaar maal godhaa mana keessatti asbeezaa bitaa oolu. Kiyaar ijoollee guddisuu hin jaalatu isaa kanatti. Kan mollaattu ta'e isaati. Salliyyee. Abboo kiyaar waa nyaadhee kee ofirraa raahessuu fedhaan hadha boqonnaa qaba booda yoo jiraattan walitti deebinaa fataa naa jedha obboleessa kiyya. Saadamii. Oh. Keessaan na dubbisi meesin fedha si wanta wayii si himuu barbaada. La la la, kiyaar nan dhiisu. Rakkoon qabu እሱ እኮ ከኔ ጋር ስለሚቀመጡልም ችግር የለውም። የገባው አንድ ነው? ላይ ነው text የምናደርግልህ። እሺ አየህ akkas ባሌ taanaan እንደዚህ አይነት No, kiyaar akkas taanaan kiyaarra bakka. Ishi rakkoon hin jiru obboleettiiti habiibti. Obbolummaan bareeda. Yaa. Yaa jetti lama. ኪዩ አውራኝ በውስጥ። Ishi. Akkasii gadi baatan immoo dawwaltee bahinaan hin jedhin ishi. Nama Narra gara dhufuu hedduu jira. እኮ ሲባሳ ሲባሳ Nama gara dhufuu hedduu jira. Chiikii gara dhuftuu hedduu jira. Taqabbaayini. Sii kennina. Yaa garuu waa tokko isinii mana dhagaa warra Wayee. jedhe akka dingataa Arabni yoo biyya kana isin fidde naa dawwala ijoolleen biyya Arabaa shamarran. Dhiira yoo taate natti hin dawwalin. Qooma min Yaa ilaaha alaalamii yaa mootii irra keessa muraada kiyya beeyta kadhaa koo naa dhageessa amman jiraadhuun beeku biyyattii duniyaa keessa yaa Allahan sin jaalladha situ beeka waan keessa. Yaa.